Telegram walletii keessan irratti barreeffamni akka kanaa yoo kan isinitti dhufu taate Telegram walletiin keessan balaa gidduu jira jechuudha. Kanaafuu akkamitti akka isinitti sirreeffachuu dandeessan isteepii baay'ee salphaa ta'een isiniin argisiisa jechuudha. Viidiyoon irraa kun namoota Telegram walletii banatanii itti fayyadamaa jiran kamiyyuu ni fayyada jechuudha. Hanga dhumaa hordofaa. Wanti akkanaa yeroo isinitti dhufe bicha viidiyoo barbaaduuf hin fiigina. Osoo isinitti hin dhufinillee jechuudha ifirraa ilaaluu qabdan jechuudha. Baay'ee waan salphaadha jechuudha. Waan xiqqoodha guddiftanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Protect your transaction with passcode isiniin jedha jechuudha. Kana jechuun fakkeenya bakka wantiin kakkee balaa gidduu jira akkasumallee passcode akka itti godhattu si gaafata jechuudha. Daawwattoota kiyya mee bal'inaan isin argisiisa namoonni haaraa dhuftan subscribe godhaati maatii keenyatti dabalamaa isiniin jedha. Telegram walletii keessan haala kana yoo isin dhufe balaa gidduu akka jiru hubattanii akkamitti balaa kanarraa akka isinitti baraarratuu dandeessan bal'inaan isinitti hima isiniin jedhee ture. Eeyyee ammallee isuman isinitti hima nafaana bu'a. Kanaafuu maal gootanii Telegram keessan keessa deemtanii jechuudha. Telegram keessan walletii keessan keessa ni seettu jechuudha. Bakka barreeffamni kun isinitti dhufe ni beektan jedheeti yaada jechuudha. Daawwattoota kiyyaa achi deebi'ee isin argisiisuun nan barbaachisu jechuudha. Kanaafuu akkamitti akka itti sirreeffatan qofan isin argisiise jechuudha daawwattoota kiyyaa. Barreeffamuma kanarra cuqaastuu jechuudha. Barreeffama haala kana yeroo inni isin dhufe barreeffama diimaa kanarra kilik gootanii gara fuulduraa deemtu jechuudha daawwattoota kiyya. Sana boodan haala kanaan fuula kana qabatee isin dhufa jechuudha. Protect your wallet with passcode and fingerprint isiniin jedha jechuudha. Kanaafuu akkaawuntii kan kee balaa gidduu jira. Kanaafuu balarraa akkaawuntii kee yookaan baraarratuuf jechuudha. Balaan takkalleen akka irra hin dhufneef yookaan namoonni adda addaa akka fuudhanii si jalaa rakkoo adda addaa irra hin geessineef jechuudha daawwattoota kiyya. Maal nuun jedha passcode and fingerprint nuun jedha. Passcode yookaan fingerprintiin qollofadhu yookaan hidhadhu nuun jedha jechuudha daawwattoota kiyya. So akkamitti hidhatuu dandeenya kan jedhu isin argisiisaa jechuudha. Jala kanatti yeroo gadi buutan enable passcode tajettu ni argattu jechuudha. Kilik irratti godhuun gara fuulduraa deemtu jechuudha daawwattoota kiyya. Sana boodan haala kanaan fuula kana qabatee isiniif dhufa jechuudha. Enter the 4 digit in the passcode isiniin jedha jechuudha. Lakkoofsa dijiitii afurii jechuudha. Passcodeif kan isiniif ta'u asirratti akka barreeffatan isin ajajaa jechuudha daawwattoota kiyya. Kanaafuu maal gootanii jala kanatti gadi buutanii jechuudha bakka passcode option jedhu ni argattu jechuudha daawwattoota kiyya. Kanaafuu lakkoofsa asitti guuttanii asirra cuqaastanii gara fuulduraa deemtu jechuudha. Anammaaf lakkoofsa ittiin guuta jechuudha daawwattoota kiyya. Isinilleen haaluma kanaan itti guutu lakkoofsa dijiitii afurii yeroo isin itti guuttan haala kanaan gara fuulduraa isin dabarsaa jechuudha. Steepii tokkoffaarratti yeroo isin itti guuttan lammaffallee ammallee passcode isin gaafata jechuudha. Confirm akka gootaniif jechuudha. Isuma amma itti naxxansan osoo hin dogongorin irra deebin ammallee itti galchitanii jechuudha. Isin ta'uufi nama biraa ta'uu adda baafatuufi waan ta'eef jechuudha. Ammallee itti galchitan jechuudha. Isuma sanii haala kanaan itti galchitu jechuudha daawwattoota kiyya. Mee osoo garas isin hin dabarsin hin duratti jechuudha waan namoota hedduu cinqe tokkoon isin argisiisa jechuudha. Fakkeenya passcode kana yoo isin fudhatu dide jechuudha maal gootanii haala kana fa'aa yeroo inni isin fide jechuudha. Kiloos walletii iddoo jettuun inni argitanii miti kiloos walletii jettanii irraa balleessiti akkanatti isin deebisa ammallee bifa haaraan keessa seentaniiti itti guuttanii jechuudha. Koodii maree buusan itti guuttanii jechuudha. Yoo isin fudhatu dideen isin hin jeebeek yeroo nama hedduu akkana godha. Sana boodan haala kanaan isin fida change passcode iddoo jedhuu fi fuulduratti jechuudha use always ka jedhu ni argattu jechuudha. Kanaafuu isin maal gootu always ka jedhu kana cuqaastaniiti gara fuulduraa deemtu yookaan change passcode yoo cuqaastan password haaraa yookaan passcode haaraa akka itti guuttatan isin gaafata jechuudha daawwattoota kiyya. Yeroo gamanamoo always ka jedhu cuqaastan haala kanaan isinitti deebisa ammallee irra deebiin isuma san itti guuttanii jechuudha. Yeroo isin itti guuttan kallattii maan jechuudha gara fuulduraa isin oofaa jechuudha. Sana boodan kallattii maan gara fuulduraa isin dabarsaa jechuudha. Haala kanaan enable fingerprint isiniin jedha jechuudha. Haala kana yeroo inni isin dhufe enable fingerprint isiniin jedha. Ashaaraa quba keessaniitiin akka qollofattan isin gaafata jechuudha. Amma asirratti passcode reefu itti naqnee jirra. Ashaaraa qubaatiin amma akka qollofannu nu gaafata jechuudha. Maaliif yoo passcode wallaalle quba keenyan banatuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu bilbilli keessan bakka ashaaraa qubaa fudhatu yookaan basmaa fudhatu isintu beeka. Bakka ashaaraa qubaa inni fudhatu irra keessanii sana boodan jala kanaan enable fingerprint iddoo jedhu cuqaastaniituma gara fuulduraa deemtu jechuudha. Kanaafuu anama bilbilli kiyya fingerprint qaba waan ta'eef jechuudha irraan kaaya sana boodan jechuudha haala kanaan naa dhufa jechuudha daawwattoota kiyya ammallee irra keessanii jechuudha. Sana boodan jechuudha daawwattoota kiyya kunoo haala kanaan jechuudha passcode successful naan jedhee jira jechuudha.
Wow, congratulations kun amma haala isin argitan kanan jechuudha daawwattoota kiyya akka ajaa'ibatti irraa ka'ee jira jechuudha amma diimarree funtanasitti isin argitan sun argitanii miti irraa ka'ee jira jechuudha haala kanaan jechuudha isteeppii baay'ee salphaa ta'e kanaan jechuudha telegiraam waalitii keessan balaa gidduu kan jiru jechuudha haala kanaan sirreeffatu ni dandeessu jechuudha baay'ee asirratti waan tokko isinitti himuu barbaadu yeroo fakkeenya bilbila kana qolloftanii bantan paaskoodii kana isin gaafata adda baafadha bilbila kana qolloftanii yeroo isin bantan maal isin gaafata paaskoodii kana isin gaafata jechuudha kanaafu paaskoodii kana irraaffatuu hin qabdan waalitiin keessanillee yeroo tokko tokko isin gaafata yeroo keessa seentanu jechuudha kanaafu yeroo san paaskoodii kana yoo hin beekne argatuu hin dandeessan waalitii keessan kanaafu dirqama jabeeffatuu qabdan beekuu qabdanii jechuudha keessafuu fingarpireent yoo qollofattan baay'ee gaariidha jechuudha maaliif yoo dagattanillee harki keessan isinirra jira waan ta'eef garuu wanni beekuu qabdan quba ittiin qolloftan san malee quba biraatiin tasumallee isiniif hin banamu quba isin ittiin qolloftan qofaan isinii banamuu danda'a jechuudha daawwattoota keenya kabajamoo haala kanaan salphumatti jechuudha telegiraam waalitii keessan sirreeffatuu ni dandeessu jechuudha namoonni isiniif hin galii yoo jiraatte viidiyoo kana keessa iddoon isiniif hin galii yoo jiraatte koomantii jalatti na beeksisuu hin dagatinaan isiniin jedha daawwattoota kiyya yaada ani asirratti isiniif dhiyeessu hundumaayyuu waan isin koomantii irratti dhiyeessitan irratti hundaa'eeti jechuudha viidiyooyiiwwan asirratti ani isiniif maxxansu jechuudha daawwattoota kiyya kanaafuu yaadni keessan baay'ee murteessaa waan ta'eef yaada keessan naaqooduu hin dagatinaa barnoota keenyan waa wal qabatu jechuudha koomentii jalatti yaada keessan naaqooduu hin dagatinaan isiniin jedha daawwattoota kiyya steepii baay'ee salphaa ta'e kanaan jechuudha osoo yeroo keessan ofirraa hin fixin jechuudha sirreeffatuu ni dandeessan namoota baay'eetu jechuudha waan kana keessan kannatti ergitan jirtu viidiyoon kun immoo deebii akka isiniif ta'u abdiin qaba jechuudha namoota immoo deebii keessan isiniif hin deebisin namoota baay'ee na gaafate waan ta'eef bakkuma tokkotti viidiyoo isiniif dalaga jedhee kan isiniif hin deebisinii jechuudha kanaafuu dhiifama isiniin jechuu barbaada namoonni isiniif hin deebisinillee jechuudha daawwattoota kiyya viidiyoo kan immoo akka deebii keessan isiniif ta'u abdiin qaba jechuudha yeroo hundaayyuu yaada hordoftoota kiyyaa ilaaleeti kan viidiyoo isiniif hojjedhu akkasumallee yaada caalmaa yookaan baay'inaan as jalatti koomentii jalatti barraa'ee fi akkasumallee kanneen namoonni itti haajaman namoota barbaachisan jechuudha kanan asirratti isiniif maxxansu jechuudha daawwattoota kiyya kanaafuu waan haajamtan akkasumallee waan isin barbaachisu kamiyyuu yaada keessan koomentii jalatti barreessuu hin dagatina dabalataan immoo koomentiin keessan yoo isiniif deebuu baatillee ani bifa viidiyootiin isiniif deebisa jechuudha akka hin muufanne kanneen immoo keessan naaf barreessitanii ani isiniif hin deebisin jechuudha koomentii nama gaafii nama waan baay'atuuf iddoo tokkotti deebisuun baay'ee waan ulfaatuuf asumaan akka naaf beektan isiniin jechuu barbaadeeti jechuudha yoon turellee immoo isiniif deebisuu hin oolu jechuudha isiniif hin deebisa kanaafuu waan beekurraa isiniin gargaara jechuudha daawwattoota kiyya akkuma beekamu hamastar koompaatiileen guyyaa bulii 19 qofaatu hafe jechuudha liisti ta'uu fi kanaafuu taaptaap godhuu keessan akkuma itti fuuftanitti haa ta'uun isiniin jedha daawwattoota kiyya barnoonni irra isiniif qabadhee dhufellee jalqabaa kaafnee kanaan gammatti waliin ilaalaa turre kana jechuudha akka isinitti toluuf akka waa irraa barattanillee abdii guutuun qaba marree isinillee viidiyoo ilaaltanii eega xumurtanii namoonni chaanaala Oromaanan gammatti sabiskiraayib hin godhin sabiskiraayib godhuun miseensa maatii keenyaa ta'uu hin dagatinaan isiniin jedha akkasumallee guyyaa guyyaan qabiyyeen keenya ofii isaatiin akka isin bira ga'uuf jechuudha osoo nama bira hin geenye atattamaan nama hunda dura akka isin bira ga'uuf mallattoo all notificationii tanarra kaa'uu hin dagatinaa mallattoo akka gurra namaatiin irratti ol baasuu hin dagatinaan isiniin jedha akkasumallee viidiyoo yoo isin gammachiise please like godhuu hin dagatinaa namoonni gaafii koomentii jala na gaafatanii deebiin keessan isiniif hin deebin jechuudha viidiyoo hojjetameef immoo as jala dhafaati mata duree viidiyoo jedhu kan irra cuqaasati viidiyoo hanga dhumatti jala gaddeemati waan as keessaa dhabdan koomentii jalatti naaf barreessa jechuudha asirratti waan tokko adda baasee isinitti himuu barbaadu viidiyoo hojjetameef ani koomentii keessanillee deebii isiniif hin deebisu akkasitti hubadhaa jechuudha maaliif viidiyoon hojjetamee jira waan ta'eef viidiyoo hojjetame ilaaltanii sirreeffatuu ni dandeessa waan achirraa isiniif hin galin immoo koomentii jalatti barreessutu isinirratti dirqama jechuudha daawwattoota kiyya akkasii waliin haa hubannuun isiniin jedha akkasumallee obboleeyyan chaanaala keenya lammaffaa hin beennelleen hoomii chaanaala Oromaan jala seenati dhuma irratti gadi bu'aa chaanaalli oksajii miidiyaa neetwork jedhu chaanaala keenya waan ta'eef jechuudha asirratti shoo babbareedaa isiniin maxxansuuf deema asirratti waliin bashannana jechuudha daawwattoota kiyya kanaafuu bifa viidiyootiin jechuudha waliin bashannana kanaafuu asillee sabiskiraayib godhaati chaanaala kanallee iddoo guddoon ga'an isiniin jedha hanga isin sabiskiraayibii 10,000 geessaniin isiniin jedhee ture kana dura baay'ee galatooma torbaan kanafaa hedduu sabiskiraayib gootanii torbaan tokkotti nama 1,000 fi 20tu
subscribe godhe galatooma kuma sagali ingeessani haguutu hafe jechuudha kuma takkaatu hafe kanaafuu subscribe godhaati kuma kudhan ingaa shoo babbareedaa asirratti isiniif maxxansa chaanaalli kunillee chaanaala keenya lammaffaa waan ta'eef jechuudha subscribe godhuu hin dagatinaa isiniin jedha linkii chaanaala keenyallee waliif share godhuu hin dagatinaa barnoonni irraa isiniif qopheesse asumarratti kan goolabamu ta'a barnoota itti aanuun hamma isiniif deebuutti nagaa ta'a.